Wadaaja Dhungattee Beektaa? Eh? Wadaaja. Wadaaja. Dhungattee Beektaa. Yero gobe fa sirbani, yero shamarani mo hamafa hamuban, yero kame sirbani, hawa gara gara yero ni dargagon ini lalat. Ati ni lalal ni. Ini lalal ni. Hamar gara bu fatte dhungattee. Injur injur injur. Ay lucky lucky, na ya dat darugum, ambu fanne. Gana mu fa cuma ya daga. Yero biya sana, taman ni. Taman ni lah, garu lalat na mar garu fanna. Yero gua bi serbu dia entah sama rafa, lalat tifa lalat tani, saya beri duta kisah filat tani. Jero. Jera garu ani lah. Aku duga tebe tadi. Anduga tebe. Tapi hamat tel, mar gua serbu fatten deh. Malki nara bu fatim beg tu sam beg kan, nara bu fatchuran di sana malim beg. Ani bu fatim beg kan. Karena sudah ni eni fanyu duit tambah sama dia. Karefi, kero duit. Nampak seran seran. Njur. Kita tambah sama mewah dah ni. Baki jalan, kita tambah sama dua tiji. Malarkan. Baca kami. Ani beku. Baca cerakan jadi. Eh, sorry dah garu. Ani bayi nanti beku. Ira Abdurba serba mini. Wadah sini ni fanyu gitu tiba tiba. Ira Abdurba gitu nanti fakat. Jalan. Esok tiba tiba. Ya, ya roce dah ini serbu nampai ka, ya roce dah ini ribdurbin serbu, ya ruai ya nama mula fair rechati, recharat ini serba. Recharati kau dah jadi kunta betul. Kami dah jauh kau malu, sebelum magelat. Garu akka ni beg akka ni buat duit, kan jalan le gitu tu nanti fakat ira udur. Sama jalan le. Eh nanti fakat aku dah ajak kau. Susah nanti walilah le tak. Eh, kas nanti fakat. Lo mifa walit terdapat tu ni? Eh, mana kasih? Durbi iri roti lo mian durba ruku tu fah. Mana kasih? Jangan ni kame roti. Duri sini, dapat sini. Anu mana kasih ini? Ani serbi ni? Pasar bintan ini. Ani serbi ini. Ugam. Uga. Serba serbi ini guru mana erone kas ferabira badi erone aku. Cita rata rosarban argi, mereka jolle irib durba. Alkan? Lala sani wadaja. Alkan ini jolle durba, bal bala erover sani rafani. Erun odun lagi, garum beku. Bal balak erobane muniye neti, bisham fatin aku eran dur sani. Erobane makabal bali niye neti. Isa boleh erga mati rafani, durbi bati dimte. Walitsi serbu, sa bek amma teh argi rasi, badi ya ferabira lekai. Fikoti garu serbendi. Serbitanin wadaja setabatanin betan. Dia kan garu baju anindi. Mai orang sangkun ni buka fatani. Shamarran kun dree barida kisah dia mani. Ababo yokinimo margalali sabab barida kan agaf sangkun ni buka fatan. Darga kisah kekenya kun dua dia mana. Dua dia mi darga kisah kan sana kisah. Shikam anishikam in kabat anishikam tunata anishikam tunata aja ne. Waligal lah. Wal sami cerah jinnya itu. Salam boleh mal guna. Yola matu kuti jalan sana. Lama matu kuti. Iki kesal itu perayaan. Soalnya kamu terrafu dah. Malah lu merafu dan nasi. Eh, aku nak ulur rafu dan. Anis kisah kan ajalat dia orang je. Anis kan ajalat dia orang je. Eh, acuma ti dulu nasi sumala kini kapan dia demna. Sumala kini sang kapan dia gafah demnu. Esan itu nufundua demu, anisikanasi kana gafah jenu. Lama thani o moshi sana jalan ni ratai. Anet surafu datan surafu datamu. Aci tule walanson jira, walanson walkam ni kan fatu jira. Oke ni mo, shumalum sana walafufne. Walafu dan jira tu denda. Yang ni tu gafah dungga, dungga tu argit argitet datte fajer kunci jira. Eh, yero tu ini dafir dungga cu, dungga teh jira sana kan jek kunci jira. Oke ni mo anis mo bukke jira, nafta si thana dafir nishis kabi dungga teh cu. Antek amat hero sama nanda, kerana kesat mereka ni. Malu, orang media kalau bukan dia mau nanda, naga ni mau ini. Kuni kau ada darbera. Ya, wajar untuk dia kesungguhan anda juga. Ah, dua
Dhungatteen beekaa? Garuu lakkoofsaan sitti muun barbaachisa. Haa fedduu dhungattee jechuudha. Samaa hin jenne situ jedhe. Sharpii walirra buustanii maal eessatti uffatama? Amma yeroo sana lafti. Isuma yeroo sana lafti naannoo keenya dirree baay'ata. Bakka dirree bakka bareeda. Abaaboon bakka jirutti margi lalisaan babbareedaan kun bakka jirutti yeroo isaan hammachuu deeman yeroo isaan immoo waan tokko tokko fuudhuu deeman yeroo sana. Wanteef shamarran hin taa'anni gaa saba garaagaraa. Isaanis amma guruupii uumanii nama afur nama shaniin socho'u qobaa. Isaanis akka dhufan wanti sun dhufuufi waan beekaniif isaanis illee of qopheessanii egaa yeroo jechuudha achirratti. Kanaaf achitti arganna bakka sanatti arganna jechuudha. Wadaajni kun eenyu gidduutti taphatama? Dubartoota akka hin beeku. Yeroo isin kuni buqqifatanii. Warroonni dhiiraa dhufanii si laallatu. Ishee jaalatan sana hin dhungatu dhufanii qabani. Qabanii dhungatu? Si mudatee hin beekamu? Anallee nan mudanne. Nama goddeeri yoo ta'e kiyya mudate irratti rukunna nuti naa sana jechuudha. Maaliif irratti rukunna? Yoo akkuma aadaa sitti naa inni dhungatu ati hiriyaa keessan irratti inni istu aadaa dhumaa irratti naa inni itti torkutti. Yoonni marga sirra buufate silaalaa jiraata. Dhungachuun kunillee nu biratti badaan beekamu garuu. Maalidhaan akka mireessin biratti ilaallatu? Nu biratti yeroo isaan taphatanii nuunis immoo goobee ka jedhamu taphanna waan ta'eef yeroo sanatti yaa'u. Maal gootu yeroo sana? Yeroo jedhanii dhagahee malee nuun warra nu dura turetu beeka aadaa kana. Aadaan kun amma faashina ta'ee afaa dhufee aadaan kun iyyuu badaa dhufe. Barana keessumattuu bara kana amma reefu deemu. Wal dhungachuun tureera garuu nuun goonee hin beeku. Taphattee hin beeku. Ilaallachuu marga irra buufachuu shaashii irra buufatanii. Nuun goonee hin beeku. Ani godhee hin beeku garuu karaa gama kooti. Garuu si akka akkas ta'u hin beeku. Akka akkas ta'u immoo dhagaheera nan beeka sirriitti hin beeka seenaa. Yeroo isin ati yeroo taphattu keessatti si mudanne dhungattee si hin beeku. Na mudatee hin beeku. Kan na mudate yeroo tokko ximqata deemeen loomii darbannaa kan jedhamutu na mudatee beeka. Hin darbatte mosti darbata. Dhiiratu darbata malee. Darbadde hin beeka ambootti. Irra si bu'ee. Kanaaf ati yeroo sana wadaaja qabattee. Yeroo sana yaaleen ture. Irraa kan eegsatti wadaaja. Amma gara fuulduraatti. Fuulduraatti dhungachuuf yaada qabu. Safara fuulduraatti na yaaladhe.